Ramadaana 15tti guys. Hundi keessanuu beeksisaa guys, bakka raayyaadhaan nashiidaa adda addaatiin beeksisaa. Silaa Ramadaana keessa dhibnaan akka taatan ta'an. Nagaati. Mashaallaa dammoo viidiyoo ergee ture. Qoy dhugumaan Ramadaan nu laaffiseera makush. Inna. Akkamitti sooma akka jirtan nutti maadheeti gabbatuu feene. Wallaahi soomaa jira akkuma namni soomanutti akka biyyi soomanutti. Mashaallaa rabbi isinirraa haa jaallatu. Akkamitti jechuun isa hunda ni gabbanne guys. Nama hunda jechuu jira bar. Illuun illee warri kaayiroo kun gabbatee jechuu jira. Ijoolleen kaayiroo martuu akkana jirti? Illuutu jee bar gabbattan jira hundi keessanuu. Akka Itoophiyaatti. Namni dhugaa dubbachuudhaaf soomanaa jirra. Nuti gizee azaanii wayii dafee azaanutti ni aarra by the way. Hedduu soomanuu barbaanna silaa nu ta'e. Innaa imaanii nu buuse. Sa'a 15 16 fa'a. Ee bakka silaa maal qaba Ameerikaa taate biyyi teenyeen. Innaa istikfaara godhu innaa bakka du'aa kadhachuu imaanii nu guute gizee furruu ni aarri aarraa furra gammachuun hin furru. Akka namatti nyaatamnaa amanteenyeen ni beekta bishaan qofaan furra dammoo. Maasha Allah. Taraawii salaattanii galtanii hin furtanii ree akkasii? Taraayillee hin salaannaa. Ara masgiida malee hin deemnu. Yookiis takka takka masgiida irraa hin dhaynu gaa kijibuun hin barbaachisu. Ayi sana osoo hin taane yoo isinitti gabaabate jedheeti. Dooktaraa nu salaachisa mana keessatti ammallee. Dooktaraa nu salaachisa. Ummu seenaan itti aantee ani itti naana ati faatee itti aante akkasii salaan. Manumatti. Ee manumatti. Azaan akkuma ustaazaa fatti azaan akka sheekotatti hanqa fooqiin 13 dhaga'amu dhageessutti azaana. Nam ollaan illee dooktaraa salaachisa. Gizee quraana gizee quraana cabsee sun seenaan itti himti akkasi. Maasha Allah. Atoo. Ati hin salaata gaan macheem hin salaachisu. Ati maal jechuun? Jechuun ummu seenaan itti himti naa yoona jennaan yaa. Eenyutti hima duubaan? Kama cabsetti himta gaa. Ani yaadaan yaada biraa keessa waan hin jiru. Salaataa moo? Jechuun yaada biraa keessa hin jiru bar waanuma jannataa fa'aa yaada si galee geessa takka takka bar. Ishi. Maasha Allah. Imaanni yoo nama guute. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Garuu ni beektaa ramadaana keessa hulaan azaabaa hundi hin cufamaa hulaan jannataa ni banamaa jaamaami. Kanaafuu gizee addu waan biraa waan maal akka maal yaadu maal yaadu jannata qofaan natti mul'ata ni beektaa. Warra rabbii warra jannataa nu waan godhu ni ibsisha. Dhageenye rabbii warra jannataa nu haa godhu amiin jedhamaa bar. Amiin amiin. Du'aa gootee si lakkaa. Maal yaadaa jirtaati? Zala waa argee waa dubbisu jetteeti. Maa? Maal taatee hidhii tantee ciniinaa jirta sa? Hidhiin tiyya asitti arabannaa shakka duraan hin jirtu. Minnoo sitti qannaste. Jettaree gisee hundi saniifi. Jeen akkas. Lafti ramadaana waa'ee haasofsiisin. Ramadaana garuu barsii yaadachiisee bar. Haa isi yaadachiiseera silaa hin yaada jedhu. Eh? Eega. Maal taate isa? Maaltu? Ana laalaa natti haasa'e malee. Silaalaa jira, eessa laalaa jira bakki bira? Na laalaa hin jirtu. Ramadaana. Yaa Ramadaana, lafuma laalaa si wayyaa dhisi. Dhaga'i. Wayne. Hundi guys, garuu namni profile Ibsishaa godhatee nama muraasa natti mul'ata. Anillee inni godhadha, inni irraanfadhe. Osoo ifiin godhatin nu ajajja akkanaan jenaan irraanfadhe sanii fi hundi keessanuu profile isaa ta'uu qaba bara. Karaan cufamuu qaba bakka. Dhaamsa dabarsi Ibsishaa, ani dhaamsa dabarsi, yaa si duubaan dabarsa, si jala dura dabarsi. Maashaallah. Nu gannu keessaniif galatooma. Guys, hundumti keessanuu akka isin jette san godha. April March 15 tapha game guddaa qabna waan ta'eef guyyaa sanii hundumti keessanuu profile godhachuun beeksisuu irratti hirmaadhaa. Hundumti keessanuu gara dandeettaniin faamiliin keenya nu jaalattan guyyaa san sa'a 4 irratti akkuma duraan game yeroo kan namni taphatu sa'a san irratti jechuu akka hin hafne isiniin jedha. Dubbadhu amma fixattee? Dubbadhu, rakkoon hin jiru. Carraa jira. Shukran yaa habiibi, shukran. Thank you. Hundi keessanuu nama 1200 natti mul'ata. Namni 1200 kuni profile godhadha. Hundi keessanuu warri nu jaalattan hundi keessanuu profile godhadha. Namni tokko hordofulleen namni na laalu qofa hin jeenaa, isin post godhaa, nuti immoo repost isiniif goona. Isin jala deemnee followeriin keenya akka harkutti repost goonaa jechuudha. Wanta isin gootan hunda jala deemnee repost repost anis Ibsishaanis goona. Hundi keessanuu viraliin bahuu qaba. Game record cabse ta'uu qaba waan ta'eef hundi keessanuu ararraa eegalaatii akka booru akka bireezatti akka beeksistan abdiin qabaa jechuudha. Ammarraa eegalaatii. Yaa'u isaanis kuttee jirti, Ibsishaan illee hirriba qabee rafuu qaba. Maal dagatte? Sister Zara jedhanii beektaa, namaa jiraatanii bikka akka haadhaatti na laalan beektaa. Hayyee. Ilma isaaniitti jechuudha. Kanaaf baay'ee takka si jaalatanii beektaa. Dubbisuu barbaadan yeroo wayii si dubbisiisaanii. Akkasuma jiraame bakka akka haadhaatti na tankabaakkabanii waa maraanu. Nama baay'eedha isaan illee iyyuu nama akkasitti na jaalatu, akka haadhaatti na jaalatu qofa. Lachuu wal si barsiisan si dubbisuu barbaadanii asumaan iyyuu baay'ee takka galatoonfachuu ni barbaada beekaa isaan. Yaa'u akka haadha na laalii waan naan jedhaniif galanni hin barbaachisu, waan akka illee akkasuma waan naa dhufu baay'ee takka wallaahi sin jaaladha. Thank you so much. Yaa hedduu galatoomaa, thank you. Rabbi umurii isin haa dheeressu, galatoomaa jenna. Hayyuu, waan biraa waan dhaammattu ni qabdaa? Homaa ani homaan dhaabadhu sanumaa. Ati qabdaa? Ani hin qabu, bakka anilleen teequma 30f seenna jennaan hin dhufee bara. Yaa hojii na diddiimataati jirti beekaa. Akka ijji si diddiimattu immoo hin barbaadu, hin beektaa? Itti nuuf himnullee. Bilisa. That's my friend. Hiriyaa koo Nuraddiin Bakar. Ramadaan Ganda Wakkalchaa. Nama afurii. Itoophiyaa turre, waliin turre, hiriyoota koodha, baay'ee jaalladhu. Baay'ee takka wal kabajnuudha. Kararra waliin ciisnee, waliin taphannee, waliin waan turreef asuma illee itti naa himi. Bakka hinaaffaan jiraa jedhe, inni naafanii beektaa waan ani isaan warra kaan warra akka haadhaa san himeef nullee maa nu dagattee kan jedhanii. Yaa isaanilleen hedduu galatoomaa jennaan. Nama biraawoo? Bakka hundumaa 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 boojuu. Walumaa gala waluma qabnee warroonni nu jaalattan hedduu takka isin jaaladha jechuu yabelu jechuu irraa yoo mara maqaa dhaya waan hin geessine. So thank you so much hundumti keessanuu. Yaa akkasuma immoo warroonni ijoolleen Oromoo keessaafuu warroonni Ibsishaa simattan, akkasitti baatanii simattan, hundi keessanuu hedduu namatti toltanii, dhugaa rabbii jechuudha. Maal jette? Yaa kazaalii koo isin daganne abshir. Maal jettee? Ay huma dubbadhu dubbadhu. Warra ijoolleen Oromoo hedduu nama gammachiistanii, dhugaa rabbi jechuun Oromoo taanee dhalachuu keenyatti durumaanuu hin gammanna, daran dammoo nama gammachiistan gaafa akkasitti ibsishaan biyya dhufuu jaalaltii isin isaaf qabdan, akka isin itti simattan hedduu namatti toltanii, baay'ee isin jaalannaa, hedduu isin kabajnaa, galatoomaa isin jennaa jechuun hunda keessanuu. Akkuma isiniin jedhani. Akkasuma fudhadha. Yes, thank you. Walumatti qabee jechuudha. Innaa asumaanuu geemii kenna warroonni hin beeksisin beeksisuu kennu itti fufaa, profile godhachuu keessan itti fufaa. Gaafa guyyaa 15 akka Itoophiyaatti sa'aatii 4 irratti geemii record qabu akka ta'u abdii qaba. Hundumti keessan warra nu gaata. Dhiifama, dhiifama. Sa'aan achirratti bar sa'a 4 hin jiru gargaruuni. Meeqa jedhe? Hin beekne, ija kiyyarraa yoo ta'e hin beekne malee sa'a 2 naf fakkaate. Moo ija Akka kiyya? Itoophiyaatti. Yaa, akkas naf fakkaate, ilaalimi. Sa'a 2 22 jechuun akka Itoophiyaatti 22 jechuun isaa meeqa? 22 achirra keessa. Aslan sooma sadiif afur ta'a, namni sa'a gaafatu jirtan sa'a 4 oh sirriidha, bakka namni hundinuu gaa geemiin sa'a 2tti hin jiru, sooma 4 jira. No, I think sa'aatii Itoophiyaatti sa'a 20, Itoophiyaatti sa'a 22 jedha. Jarman 20 jechuun ammoo sun kun torba. Bakka sa'aat bakka sa'a sadiirraa sadii haga afurii hojjedhu jechuudha. Akkamii sa'a 3tti seentaati? Geemiin dhaggeeffadhu, sa'a 3tti seentaa. Sa'a 3 gizee seentaa yaa'u namninis waan warri hojii jiru waan tap tap godhanii maal godhaniif sa'a 4tti osoo hin seeni sa'a 3tti dhufanii dhufa jechuu ibsishaan akka mucaa beekuu baadhule, garuu geemiin kana eegalamu sa'a 4tti guyyaa san akka tan taati kottaa. Silaa guyyaa isinirraa jijjiirra, garuu nurraa miti. Yaa'u gurbaatu hin mijjooneef isin galee ammas gizee lama jijjiirame geemiin jechuun, amma duras gizee yaayoo yaadattan, amma duras jijjiirame waan tureef gifteroonni isaa immoo natti aaranii jee mucaan saniif jijjiiruu dadhabee, akkasii hubadhaa. Annaa akkasanii maa itti maakida? Homaan jiru, bakka haa baanu gaa, akkamitti ammoo gastee haasofte xiqqoo. Ijji garuu si diimattee jirti. Xiqqishoo gastee haasa'e. Xiqqishoo yaa'u gastii nama hojii xiqqoo haasa'e akka wayyu. Ayyi. Ishee ani garuu ni baaya. Suuraa hojjechuufi. Ishee chao. Haa, isaan baanaar. Eega. Si maal si gaafata ree? Masjiidatti yoo si galchuu barbaade amma xifir hunduu keessa isa si galcha, jaartii isaati. Ay, takka takka akkanatti itti himuu kan kee bareedu. Ay, likkii likkii itti himaa himaa. Jaartii koome jaarsaa jalaan habiibti, taa isin jennaan taa'u, ka isin jennaan ka'u. Yaala balazzaa barri sitti qollofee si biraan deema. Ishi. Maaliif dubarratti Wanta qolloftee biraa deemta? Qoree algarraa haftee irra rafita. Xiflissi gir warabbu ka dulla yaa rabbiin dubartiitii fi ijoollee dullaa yaa haalaan kee haaraan sii kenna kee ka'u roophii. Maashaallah, sakkalee achirra kaa qoy. Waa marumaan si guutee ammoo Amanuma abbaa duratti fannifta wachi. Haala maraadhaatti waan takka. TV gubbatti fannifta roobii. Haalaan kee gura lamaa roobii TV irratti fannifta, hawaasa TV ilaaltu na argitu. Wayyee, bayaan kun nagaa. Neetworkiin kiyya mukamati. Keeti dooktar, neetworkii si Maal ta'e qabu maal? jira. Maamila neetworkiin na qaqqabaara. Ee ee, ni si qabu jira. Ammallee si Haala qabee. kiyya kanaaf. Haara si biraan dalagaa hin dadhaabaan garuu jedhu jedhu. Yaa. Waa'ee kiyya natti fakkaata. Shugguxii teenya nurraan tuminaa jechaa jiran. Ay namni yoo isin Laaqa ibsaati miti kiyya. Ay, lafaa Kiyyatu ka'e. asirraan boora. Lafaa ka'ee namni nama tuqu hin jiru dhaan yoo isin waan malleesse. Yaa isinirraan tuman ishii gaayis homaa yaadina. Isin hulaa jalatti nu eeydan ishii gizima hundaa'u. Isinii mimi mana siree seentanii saaloona hin teessan garuu. Ishii Ulaa jalaa maal godha? isaan bari silaa jaalatan bar bikka hunda nu waliin deemuu ni fedhan bar. Hordoftoonni keenya hin beektu. Ay achuma xiqqii qabatanii Akka yaada isaaniiti yaa isaan. Ulaa jalaan barriin qaama qabaachuu Firiidhaan mala. bakka mirgaa fayyaa. Minnoo yoo uleen irra baasine dhagaa jechuufi. Egaa silaa iyyuu waan dandeenyeef haa dhagaan jeeti. Annis hammaan jedhe namichi. Yaa. Soddaa ammoo gabbatteerta ramadaana keessa koo isii taa'asii. Imaana imaana nu seera. Mana guutuu gabbatee bara. Yaa dollee. Namni nama gabbisa. Jillajjisu. Eega intala kennadhe yaa. Namni sooma akkana kallataa. No abbaan durbaa yoo intala kennate hin gammadaa bar hin gabbata imaana godhata. Yookaan hin yaadda badaa nagayaan baatee galti hin butani maal taati hin gowwoomfamti akkas taati yaaddoo keessa turre amma eega abbaa soddaa taane alhamdulillah imaana kanaaf gabbanna. Ati maa uqqattee soomaa jirra kaa. Jara gaafadhaa inni warra gabbate kana. Soomaa jirra. Nuti nyaataa jira. Soomaa jirra nuti nyaataa jira. Ibsishaa kiyya bakka rabbi si haa milkeessu rabbi irra si haa oolchu. Immoota viidiyoon hojjenna bakka isinitti haa tolu suhurrilee karaa xiqqashoo walit sesseqadha wal garra turellee live irra. Mushiroota biraa garra taa'u maali kun soddaan gowwaan jedha jirti ijoolleen jedha kana. Ma arrabsitaniin gaayis hin arrabsinaan ijoollee. Maa ijoolletti ayyirii qaba minaamin naan jedhaa jiran. Deemtaaree. Araadaa ta'uu wayi. Maal qoree arrabaan daaraa na godhan ijoollee biraa gabba ayyirii itti qabni naan jedhaa jiran. Ka isaan bar kaameeraatti argatanii yoom yoom baay'ee jiranis. Sanii hin turte jedhaa jira wallahi bakka acha wal agarra. Waan neetworkiin si qabeef hin beektu siin jaan.